الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuni hiikaa Qur'aanaati kan suuraa Baqaraati, aayaata 94. Rabbiin akkana jedhe: Qul, jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra Yahudaatiin jedhi: In kaanat, yoo taate, lakum, isin qofaaf, addaarul aakhiratu, gandi aakhira'a, jannata baana, cinda Allaahi, Rabbiin biratti, kan jechuun ol kaayamtuu jechuun, muddakharatan, suuqamtuu, ol kaayamtuu, cinda Allaahi, Rabbiin biratti, khaalisatan, haala qulqulluu taateen, kan namni biraa isinitti hin makamne, kan namni biraa isin wajjiin hin arganne, isin qofaaf, khaalisatan, qulqulluu haala taateen. Kana jechuun khaassatan bikum, khaassatan, kophaa haala taateen, bikum, isinitti, min duuni nnaasi, namaan alatti. Min duuni nnaasi jechuun namaan alatti. Maarree eega akkas taate, maarree, fatamannawul mawta, fatamannaw, fatamannaw, yaadaa, almawta, du'a. Maal gootanii ifaajjan? Jannannuu isinii ol kaayamte, isin qofatu seena. Maal gootanii asirratti raffaaddanii laffaatanii jaatan ooytan? Ofirraa akka daftanii jannata seentanitti du'aa'ii kadha. Yaa Rabbi, nu ajjees jedhaatii qalbiidhaan kadha. Fatamannaw, hawwa, almawta, du'a, in kuntum, in, yoo, kuntum, taatan, saadiqiina, dhugaa dubbatoo. Jaratu waan jedhe, warri jannanni keenna qofaa jedhan, Rabbiin nu qofaa ol kaahee, Rabbiin nuu suuqe, namni jannata seenu nu malee ka biraa hin jiruu jedhan jarri. Muhammadilleen hin seenu, warri Muhammad waliin jirulleen hin seenan, nu qofa seena akka isaan jedhan. Lan yadkhula aljannata, jannata hin seenu jedhan, illaa man kaana huudan, illaa man kaana huudan, nama yahuudaa ta'e malee. Akkana jedhan jarri, jannanni keenna qofaa jedhani. Beeyta, amma Rabbiin waan jettuurre: yaa ergamaa kiyya Muhammad, qul, jedhi. Eenyun jedhan? Yahudaa saniin jedhi. Lilyahuudi, yahudaadhaan jedhi. Waan ati jettuun: in kaanat lakum addaaru alaakhira, maarree yoo taate, in, yoo, kaanat, taate, lakum, isin qofaaf, addaaru alaakhiratu, gandi boodaa sun, gandi boodaa ka jannataa sun, cinda Allaahi, Rabbiin biratti. Akkana jechuun muddakharatan cinda Allaahi, muddakharatan, yoo ol kaayamtuu taate, cinda Allaahi, Allaha biratti, sanuu hoo khaalisatan, haala qulqulluu taateen, isin qofaa jechuu bar, min duuni nnaasi, namaan alatti, silaa namni biraan seenu jettani. Maarree, fatamanna'ul mawta, fatamanna'uu, yaada, almawta, du'a, in kuntum, yoo taatan, saadiqiina, dhugaa dubbato. Fatamanna'u, hawwa, almawta, du'a, in kuntum, yoo taatan,. Saadiqiina dhugaa jedho ee jannanni nu malee namni biraa hin seenu jettani yoo dubbiin sun dhugaa taate jannata jannanni keessan qofa jechuun sun yoo dhugaa taate yaa Rabbi nu ajjeesi ji'aa kadha du'a hawwaa jedhiin jeen Rabbi isaan beekamiire keessa isaanii. Rabbiin eegana akkana jee walan yatamannawhu hin yaadan abadan goongumattu walan yatamannaw hin hawwan hu isa du'a san hin hawwan abadan goonguma sii galee du'an hawwan jechu Maaliif hin hawwine? Bimaa qaddamat, bimaa sababa, bimaa qaddamat sababaa waan dursiteetiif jecha eydiihim harki isaanii. Bimaa sababa waan qaddamat dursiteetiif jecha Aydiihim harki isaanii. Akkana jechuun isaanuu hin beekan namni silaa dhugumaan jannanni isaa isa qofaaf kurfoofte du'a hawwaayyu dafee seenuu waan akkasii yaa jaran waan takkaa ijji argitee hin beeyne gurri dhagahee hin beeyne qalbiin yaaddee hin beeyne waan keessaa hin duune gammachuu malee gaddi hin jirre bareedina malee fokkisi hin jirre waan akkasii namni maan hawwine maa maan hawwine yaa ikhwaani laa ilaaha illallah silaa san hawwaa meere isaa wanni isaa waan san hin hawwineef akka hin argannen beekan garaa keessatti akka hin argannen beekan maalifi Harki isaanii kufrii hojjatte. Osoo beekan kafaran. Waan kufrii dalagan. Harki isaanii kufrii carraaqatte. Sababaa kufrii hojjataniif hin argannu jechaan beekan. Isinii galee? Harkaan dalagu jechuun namni waan yaaderee harkumaan raawwataami. Isinii galee akkana jechuun waan kufrii hojjatanii akka kufriin sun jannata hin seensifne waan beekaniif kana hin yaadanii jedha. Akkana. Walan yatamannawhu walan yatamannawhu isa in hawwan du'a baana. Abadan goongumaayyuu wanni hin hawwineefi bimaa qaddamat sababaa waan dursiteetif jecha eydiihim harki isaanii waan hojii kufriidhaa ergamaa Rabbii Muhammadi kafaruu sallallahu alayhi wasallam kitaabatti kafaruu harkaani kufrii fi yakka hojjatuu saniifi hin yaanne. Wallaahu Rabbiin aliimun beekaadha bizzaalimiina zaalimtoota miidhota warra waa miidhaa hojjatu Rabbiin ni beekaa jechu. Inumaahu walatajidannahum arguudhaaf jiraatta yaa ergamaa kiyya Muhammad walatajidannahum inumaayyuu isaan arguudhaaf jiraatta ahrasannaasi ahrasa irra bololaa irra futunaa annaasi namaa tayutti inumaayyuu yaa rabbi nu ajjeesi jedhanii du'a hawwu'uu miti jireenya lakkisanii jireenya addunyaa lakkisanii ta aakhiraa san hawwu'uu miti walatajidannahum isaan ni argita ahrasa irra futunoo tayuu irra bololoo ta'uu ahrasa irra bololaa annaasi namaa tahutti calaa hayaatin jireenya irratti wa min alladhiina ashrakuu inumaayyuu warroota ashrakuu Rabbitti waa qindeessan kaannin caalayyuu. Warroota mushrikoota Arabaa ka kitaaballee Tawraatii Injiil hin beeyne kanniin. Ka wanni isaan gabbaran waaqota, taabota gara gara. Inumaayyuu san caala isaantu du'a jibbee irra jireenya jaalataa jedhe. Warra Yahudaa kanatu irra jireenya irra jaalata warra mushrikoota Arabaa faarra jechuudha. Akkana. Walatajidannahum, isaan arguudhaaf jiraata, isaan ni argita, ahrasa, irra bololaa, annaasi, namaa tahutti, calaa hayaatin, jireenya irratti. Wanni isaan barbaadan jannata silaa dhabne addunyaan dhabin jedhanii, futunni isaanii, bololli isaanii jireenyuma addunyaati. Akkas ta'utti argita. ومن الذين أشركوا, akkasumallee warroota mushrikootaatirrallee warra akkasiitu jira. Warra akka Yahudaa kanatti jireenyatti hawwu jira. Jireenyatti bololu. Warra akkasiitu jira. Takkaa'uu ammoo ومن الذين أشركوا, isaan ni garta maal ta'utti? أحرص, irra bololaa, irra futunaa, الناس, namaa tayuu, على حياة, jireenya addunyaati irratti. ومن الذين أشركوا, akkasumallee warroota Rabbitti waa qindeessan caalallee. ومن الذين, isaawwan, أشركوا, Rabbitti waa qindeessan caalallee, isaan caalallee warri Yahudaa kun jireenyarra jireenya hawwaa, jireenya addunyaatii futunaa jechuudha. Yookaan immoo akkuma warri Yahudaa kunillee jireenya irratti irra bololoo futunuu namaa ta'an, warroonni mushrikaa ka biraa ka Arabootaa faalleen akkuma jaraati jireenya irratti irra futunoo namaati jechuudha. Akkana. نعم، ماذا يقول هنا أيها الأحبة؟ ما أدري، ما قال شيء. وهم أحرص على الحياة من كل أحد من الناس، حتى من المشركين الذين لا يؤمنون بأحد من الرسل والكتب. Akkana jechu. Inumaahu warra silaa kitaaba tokkollee hin beekne, warra mushrikoota Yahuda, mushrikoota Araba kaaguma sanuu Tooraatillee irraa takka hin beekne, siigala Injiilillee hin beekne, takkallee hin beekne, isaan san caalayyuu warri Yahudaa kun jireenya hawwan jechutti hiikame na biratti illee jechuudha. نعم، يود, ni hawwa, أحدهم, tokkoon isaanii, لو يعمر, osoo jiraachifame, osoo umrii dheereffame, ألف سنة, waggaa 1000, osoo waggaa 1000 taa'ee hawwaa jechuunumaayyuu, yaa Rabbi na ajjeesii jedhee jiruu jannataa hawwuu miti. Osoo addunyaa gubbaa waggaa 1000 jiraadhe jedhee hawwaa jedhe. يود, ni hawwa, أحدهم, tokkoon isaanii, يود, ni fedha, أحدهم, tokkoon isaanii, لو يعمر, osoo jiraachifame, لو, odoo, يعمر, umrii dheereffame, ألف سنة, waggaa 1000 ammoo, وما هو, haala inni hin tahiniin, وما, haala hin tahiniin, هو, inni maal baana waggaa 1000 jiraatuun sun jechuun inni kunuun hawwaame, waggaa 1000 jiraachifamuu hawwaami. وما. Haala in tahiniin huwa inni waggaa kumaa jiraatuun sun haala in tahiniin bimuzaxzixihi isa fageessa, bimubcidihi jechu, isa fageessaa haala in tahiniin min alcadaabi adabbi irra. Osoo waggaa kumaa sanuu jiraate booddeen isaa cadaabuma. Waggaa kumaa jiraatuun sun cadaaba seenuu isa dhoogga? Cadaabarraa isaa fageessa? Hiyyooti, lakki. Wamaa huwa haala in tahiniin inni waggaa kumaa jiraatuun sun, waggaa kumaa jiraachifamuun sun bimuzaxzixihi isa fageessa, bimubcidihi jechu, isa fageessa min alcadaabi adabbii irraa. Kana jechuun adabbii Rabbiitirraa jechu. An yucammara jiraachifamuun, an yucammara jiraachifamuun jechu maal? Akkana jechuun jiraachifamuun sun ka nagaha isan baafne akka waan akkana jeetila. Wamaa bimuzaxzixihi haala hin tahiniin isa fageessa an yucammara tacmiiruhu jiraachifamuun isaa min alcadaabi cadaabarra bakka silaa. Wamaa huwa huwaa sanii fi an yucammaraan kun tokko, an yucammaraa kanatu huwaa irraa bakka bu'aa je'aniin, badal waan je'amu san. Wamaa haala hin tahiniin huwa inni, wamaa haala hin tahiniin an yucammara jiraachifamuun bimuzaxzixihi isa fageessa min alcadaabi cadaabarra. Wallaahu Rabbiin basiirun argaa, basiirun argaadha bimaa yacmaluuna waan isaan hojjetan. Bimaa yacmaluuna jechuun bimaa yacmaluunahu jechu, waan isaan hojjetan san Rabbiin argaadha jechu. Rabbiin quba qaba. Akkana jechuun hojjedha, Rabbiin hin daganne, arguma jira. Jazaan ammoo galanni fuuldura jira jechuu bar. Malaayikaan ni barreessiti. Rabbi hin dagatu. Ittuma deemaa jechuu warra ammaa argitanii waan taatan. Oota malli waan biraattu jira. قل من كان عدوا لجبريل. قل jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra Yahudaa kanallee itti himi. قل jedhi من كان namni tahe عدوا diina adawaa. Aduwwaniin Oromoon diina yookaan adawaa jettiin, afaan keenya afaan Arabaatiin wal gara. قل jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad من namni كان taye عدوا diina adawaa لجبريل Jibriilif, malaayikicha Jibriilif فإنه inni فإنه جبريل نزله isa buuse, Qur'aana buuse. فإنه جبريل inni jechuun asitti فإنه inni eenyu baanaa? Jibriilin baanaa jechuu. فإنه inni فإنه inni جبريل نزله isa buuse, Qur'aana baanee Qur'aana buuse على قلبك qalbii teetirratti. فإنه نزله عليك hin jenne, inni sirratti buuse hin jenne, على قلبك qalbii teetirratti. Akkana jechuun bari bakki namni ittiin waa beeku, qomatti hin galfatu, ittiin waa hubatu. Qalbii miire. Kanaaf calaa qalbika jeeni bar. فإنه إني نزله إسبوس على قلبك قلبي تيترتي بإذن الله، هيما اللهتين، بإذن الله، هيما اللهتين. كان يجون بأجج اللهتين جيتشو دبين كيس بإذن أجج الله اللهتين، بإذن الله، أجج اللهتين. Ofirraa kaasee miti. Jibriil jaratu waan jee bari, Jibriil diina kennaa jedhan. Maal jennaan, dhoysaa teenna iccitii amaarri baanu san, dhoysaa teenna sanii waa'ee keenna ka keessan hubatee Muhammaditti odeessu isaa, kanaafuu diina kennaa. Takka asiin durallee ka lafa namaan kutu, ka azaaba namatti buusu, warra siin duraa fixaa ture isaa, kanaafuu adawaa kennaa jedhan Jibriil. Namni nagahaa ammoo Mikaa'el jedhanii bar, inni rooban deema, waan nagahaatiin deema, Mikaa'el miskiina jedhan. Ammoo Jibriil diina kenna, adawaa kennaa jedhan. Rabbiin san deebii itti deebise bar. Eegalee Muhammad Jibriil ammoo ka Muhammadi Qur'aana fidu sun diina kenna jedhan jirra. Akkana musaddiqan, haala inni dhugo oomsaa taheen, haala Qur'aanni sun dhugo oomsaa taheen, limaa bayna yadayhi, waan isa dura bu'e, kitaabotii isa dura bu'e, akka Tawraatii fa, akka Injiil fa, akka Zabuurii fa, kanneen kana fakkaatan haala dhugo oomsaa ta'een, wahudan, haala qajeelluma taheen. Dubbiin keessi wahaadiyan jechuu, haala qajeelchaa ta'een Qur'aanni, wabushraa, haala gammachuu taheen, wabushraa, haala gammachuu taheen. Akkana jechuun wamubashiran, haala gammachiisaa ta'een. Eenyuuf? Lilmu'miniina, mu'mintootaa fi jechu, nama itti amaneef. Qur'aana inni ofirraa hin kaafne, Qur'aanni inni Rabbiin biraa fidee qalbii teetirratti buuse suni hayyama Rabbiitiin, ajaja Rabbiitiin bu'ee. Maaliif diina godhattanii kijibdoota jechuu dubbiin keessi bara. Ammoo Qur'aanni uma si wajjiin jiru, uma Tooraat faan jedhu jedhaa. Waan achiin duraati waliin diigu, waan achi duraa dhugoomsaa jechuu. قل لهؤلاء اليهود الذين زعموا أن الذي منعهم من الإيمان أن وليك جبريل عليه السلام، جبريل عليه السلام، ولو كان غيره من ملائكة الله لآمنوا بك وصدقوا. Akkas inuma akkas jedhanii ba. Abboonu silaasitti amannaa firraa dhiis duuba, silaasitti amanna. Osoo amma namni si dhufe suni malaayikaa biraa ta'e, Jibriiliin ta'uu dhabee Miikaa'iliin faa taate, silaasitti amannaa. Garuu inni diina keenna, saniif si jibbinee waan kan kee fudhachuu dhabnee jedhanii bar. Wallaahi dubbii ajaa'ibaati. A'uudhu billah. Kanaaf qul jedhi, ergamaa kiyya Muhammad, Yahudaadhaan, man kaana, man namni kaana tahe, aduwwan, adawa, diina, lijibriila, Jibriilif, fa'innahu inni nazzalahu isa buuse. Akkana jechuun fa'innahu Jibriil nazzalahu Qur'aana buuse, calaa qalbika, qalbii teetirratti, bi'izni illaahi, ajaja Allahatiin. Ammoo hoo musaddiqan, haala Qur'aanni sun dhugo oomsaa ta'een, musaddiqan, haala inni mirkaneessaa taheen jechuu, muqarriran jechuu, muqarriran, haala inni mirkaneessaa ta'een, limaa bayna yadayhi, waan isa dura. Limaa bayna yadayhi, waan isa dura ka Tawraatiif Injiili, akkasumallee wa hudan, haala qajeelcha taheen, wa haadiyan jechu, haala qajeelchaa taheen Qur'aanni sun, wa bushraa, kan jechuun wa mubashiran, haala gammachiisaa ta'een, lilmu'miniina, mu'mintootaaf. Ka inni gammachiisulleen, ka inni qajeelchullee mu'mintootaa jechuudha bar. Akkasumallee man kaana, man namni, kaana ta'e, aduwwan, diina, adawaa, lillaahi, Rabbii fi, wa malaa'ikatihi, malaa'ikaa isaati fi, wa rusulihi, ergamtoota isaati fi, wa Jibriila, Jibriili fi, wa Miikaala, Miikaa'ilillee, fa inna Allaha, Rabbiin, aduwwun, diina, lilkaafiriina, kaafirtootaati jechuu. Akkana jechuun bar, namni Rabbiin diinome, ka akkasumallee malaayikaa Rabbiitiin diinome, ergamtoota Rabbii ka namaa namarraa ta'aniin diinome, ergamtoonni ammallee malaayikaan sunillee ergamtoota ni gala, ergamtee ka waa hojjettu kana godhii, rooban deemii, waxyiin ajajaan dhufii, Qur'aanan bu'iin. Sinii galee? Rabbitu isaan ajajee isaan ergee miire. Ka isaaniin diinome si keessattuu Jibriil faa, Miikaa'il faa jechuu bar. Isaanillee malaayikuma, isaanillee malaayikuma, keessattuu Jibriiliif Miikaa'iliin jechuu. Warri warra gurguddoodha malaayikaa keessatti. Rabbi warra saniin diinaa haa beekanii jechuu. Rabbiin warra saniin diina, quba haa qabaatanii. Namoota jarreen kana diinoonfatee adawaa godhateef Rabbiin isaan jibbee, isaanit dallane, isaaniin diina jechuun isaanin lolaa jechuu bar. Akkana man kaana, man namni, kaana tahe, aduwwan, adawaa yookaa diina, lillaahi, Rabbiif, wa malaa'ikatihi, malaa'ikota isaatiif, wa rusulihi, ergamtoota isaatiifi, wa Jibriila, Jibriiliifi, wa Miikaala, Miikaalillee, Miikaa'iltu Miikaal jedhama, fa inna Allaha, Rabbiin, aduwwun, diina, lilkaafiriina, kaafirtootaati jechuu. Rabbiin sababa isaan jarreen kana diinonfatanii Rabbiilleen isaan diinonfatee isaanii lolaa jechuu. طيب، ولقد أنزلنا، dhugumaan, anzalnaa, buufne, ilayka, gama keetitti, aayaatin, mallattoolee, mubayyinaatin, ifa, bayyinaatin, ifa baatuu taate, bayyinaatin, ifa taate. Wamaa yakfuru, hin kafaru, wamaa yakfuru, waa hin kafaru, bihaa, isitti, illa alfaasiquuna, kararraa bayoo male. Warra karaa Rabbiitirraa bahe, ka eehama Rabbiitirraa bahe malee namni biraa ittiin kafaruu jecha. Walaqad, dhugumatti, wallaahi, walaqad, dhugumatti, anzalnaa, buufne, walaqad, wallaahi, dhugumatti, anzalnaa, buufne. Kana jechuun laamin kun akka kakuun asii argamtu mul'ifti, qopheessiti. Qad jechuun kun asitti harfu tahqiiqin jechu, harfii waan tokko dhuga oomsuudha, mirkaneessuu jedhaniin. Qad ka jedhu kun harfu tahqiiqin, qubee waa mirkaneessuu jedhaniin, waa dhuga oomsuudhaati. Isiin waan biraalleen taati gaafa garii. Asitti ammoo bakka tanatti harfu tahqiiqin. Qubee mirkaneessuuti jechuu, dhugoomsuu. Kanaafuu akkam jenne? Walaqadi, wallaahi dhugumatti. Kun asin maarree harfii dhugoomsuu jennee mire. Walaqadi, wallaahi dhugumatti, anzalnaa buufne, ilayka gama keetitti, aayaatin mallattoolee, bayyinaatin ifa baatuu taate, Qur'aana namaa galtu, ayaanni isii kan nama hin dhibne, qara'uun isii, ittillee hojjatuun, hubatuun nama hin dhibne, ajanyi isii wanni hunduu ka ifa ta'e jechuu bar. Aayaatin aayattoota bayyinaatin ifa galtuu taate, ifaa taate. Wamaa yakfuru waa hin kafaru bihaa isitti illa alfaasiquuna kararraa bahoo malee, eeyyama Rabbiitirraa bahoo malee jechuu. Awa kullamaa caahaduu, ajaa'ib! Awa kullamaa caahaduu, sii cufa waan baay'ilama seenanii, baay'ilama godhanii, cahdan beellama, nabadahu isa darba, fariiqun gareen, minhum isaanirraa tahe, yahudarraa ta'e. Bal aktharuhum, lakkii, aktharuhum irra hedduun isaanii, laa yu'minuun hin amanan. Rabbiin keenya akka ajaa'ibaatti waan kana dubbate bar. Xabiyaa isaanii, amalli isaanii, yoo baay'ilama seenan iman guutanii bar. Ahdii seenan diigan, waadaa galan diigan, akkana goona jedhanii baay'ilama seenan diigan. Ummanni akkana baay'ilama diigu hin jiru. Baay'ilama seenaniiti kakatanii deebi'anii diigan. Sigalaam. Awa kullamaa caahaduu, sii cufa waan baay'ilama kennanii, baay'ilama seenanii, cahdan beeylama. Awa kullamaa caahaduu jechuun cufa waan kennanii, cahdan baay'ilama. Awa kullamaa sii cufa waan caahaduu beellama seenanii, cahdan beellama jechuun mucaahadatan beeylama hoggaa seenani, nabadahu isa darbaa. Akkana jechuun isa diigaa jechuu bar. Dubbiin keessa kana baay'ilama diiganii jechuu. Nabadahu isa darbaa jechuun ramaahu isa darbaa, wa xaraxahu isa darbaa, fariiqun gareen, minhum isaanirraa tahe. Ajaa'iba jechuu bar. Bal aktharuhum, bal lakkii, aktharuhum irra hedduun isaanii, laa yu'minuuna hin amananii, abadan laa yu'minuuna hin amanan. Akkana. وهذا فيه التعجب من كثرة معاهداتهم وعدم صبرهم على الوفاء بها. Akkana duuba ajaa'iba! Maa sababaan kanaa? Maa akkana hojjetanii? Maa baay'ilama ima seenanii ima diiganii? Sabrii maa dhabanii? Maa bakkaan hin geenne? Ahaa, wanni akkas ta'aniif bal aktharuhum laa yu'minuun jechuu. Lakkii, irra hedduun isaanii laa yu'minuuna hin amananii jechuu. السبب أن أكثرهم لا يؤمنون. Sababaan kana, wanni isaan beeylama ima seenan ima diigan, ima seenan ima diiganiifi bal aktharuhum laa yu'minuun jechuu. Walammaa jaa'ahum taa'anii waan isaan je'an bar: la'in kharaja nabiyyu aakhiri zamaani, yoo nabiyyiin zamana boodaa dhufe, lanu'minanna bihi itti amannaa jedhanii baay'ilama seenan. Amma ahadii seenanii bar. Asiin dura, aya asiin duraa keessatti wakaanuu yastaftixuuna. Ala alladhiina kafaruu je'an jennee je'ime ayanni isin duraa suni yoo tumsa barbaadan, yoo nabiyyiin zamana aakhiraa, nabiyyiin zamana boodaa dhufe itti amannee isa wajjiin isinii lollee isinii injifannee, Rabbiin waa hundaa tola hundaa nurratti banaa je'anii haasawaa turan. Si galaam? Maal je'an? La'in kharaja nabiyyu aakhiri zamaani lanu'minunna bihi, yoo nabiyyiin zamana boodaa bahee ergame itti amannaa jedhanii waadaa seenan. Tawraatiin keessatti waan isaa dubbisanii qara'anii beekanii bar. Eegaa amma ahdii seenan, itti amanna jedhanii. Walammaa jaa'ahum, hogguma jaa'ahum isaanitti dhufe, walammaa wayta jaa'ahum isaanitti dhufe, rasuulun ergamaan min cindillaahi Rabbiin biraa tahe, musaddiqun dhugo'oomsaa kan tahe, limaa ma'ahum waan isaa wajjiin jiru tawraat, nabada darbe, fariiqun gariin, min alladhiina uutul kitaaba isaawwan kitaaba kennamanirraa tayan, fariiqun gariin yookaa hangi, min alladhiina isaawwanirraa tayan, min alladhiina isaawwan uutul kitaaba kitaaba kennamanirraa tayan darban. Maal darban? Kitaaba Allaahi, kitaaba Rabbii darban. Duraan beeytuu kitaaba Tawraat qara'anii ta'anii eeggataa jiran. Yoo nabiyyiin dhufe, nabiyyiin zamana aakhiraa dhufe itti amannaa jedhanii ta'an. Nabiyyiin sun dhufnaan edaa nabiyyii kanaa jedhanii darban, khalaas. Waan Tawraat jedhullee gatanii in darbaniiyyu biraa ka'anii bar gonguma. Waraa'a zuhuurihim duuydalee isaanii duubatti, waraa'a duuba, zuhuurihim duuba isaanii, duuydalee isaanitti darban. Ka'annahum akka waan isaan, laa ya'lamuuna hin beeyne waan Tawraat je'u, ka'annahum akka waan isaanii, akka waan isaan haalli isaanii, laa ya'lamuuna hin beeyneti. Ka'annahum akka waan isaan, laa ya'lamuuna hin beeyne. Laal, Rasuulli dhufnaanii alayhi salaatu wassalaam, Rasuulli ammoo waan isaan duraan quba qaban ka isaan Tawraatin keessatti qara'an san dhuga'oomse. Muqarrir onna isaan Tawraatin keessa beekan san dhuga'oomse Rasuulli. Akkana jechuun akkuma Tawraat faan hime jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin dhufu nabiyyii akkanaati, maqaan isaa akkana, bifti isaa akkana, amalli isaa akkana jee amma dhoysanii bar hin jiru. Hin jiru takka takka. Kunoo wangeela Baarnaabaa maalii maalii jedhanii kan dhoysan bakka adda addaatti argama jedhan, bakka adda addaatti dhokaanan jira. Hin keessa achi keessa ammoo waa'een nabiyyii ni jira jedhan. Wangeela isaan baanan keessallee ni jira. Tooraatiin keessallee ni jira. Nabiyyiin akka isaan Tooraatiin keessa qara'anii sun dhufnaani darbanii biraa deeman. Hin fudhannuu khalaas jedhanii kitaaba Tooraat iyyuu itti kafaraniyyuu kama Tooraatu jechuu bar. Walammaa hogguma jaa'ahum isaanitti dhufe, rasuulun ergamaan, min cindillaahi Rabbiin biraa tahe, musaddiqun dhugo'oomsaa kan ta'e, muqarrirun jechu mirkaneessaa kan tahe, limaa ma'ahum waan isaan waliin jiru ka Tawraat. Nabada jechuun xaraha ni darbe, ramaa ni darbe, fariiqun jam'aati yookaa gareen, min alladhiina uutul kitaaba warroota kitaaba kennamanirraa tayan, beeytonni jaraa kan kitaaba beekan jechuu bar, gareen jara keessaa kitaaba beekan jechuu. Min alladhiina isaawwan uutuu jechuun kennaman alkitaaba kitaaba ka Tawraatin beekan jechu. Nabada jechuun darbe maal darbe? Kitaaba Allaahi. Kitaaba Rabbii darbee Tawraatin darbee jecha. Oma Tawraat je'u sanuu itti kafaruu jecha hin darbe Tawraatillee. Waraa'a zuhuurihi waraa'a duuba zuhuurihim duuyda isaanitti duuydalee isaanitti. Namni waan jibbe wahii beektaa irraa gara gala duuyda itti galaa bar waan jibban akkasiimi. Akka lamuu lafaan kaafnetti duuyda itti galan jechuu dubbiin keessi. Ka'annahum akka waan isaan fakkaata haala isaan fakkaatanii laa ya'lamuuna ka'annahum akka waan isaan laa ya'lamuuna hin beeyne ka'annahum akka waan isaan laa ya'lamuuna hin beekneeti waa takka akka waan takkaatu Tawraatiin keessatti sifa rasuula amala isaanii nama akkamii akka waan takkaa hin beeynetti akka malee waan Tawraatiin hin beeynetti if duubatti gatanii itti kafaranii biraa deemanii jechuudha. Akkana. وهذا أبلغ في الإعراض كأنهم في فعلهم هذا من الجاهلين وهم يعلمون صدقه وحقيقة ما جاء به تبين بهذا أن هذا الفريق من أهل الكتاب لم يبق في أيديهم شيء حيث لم يؤمنوا بهذا الرسول فصار كفرهم به كفرا بكتابهم من حيث لا يشعرون لا إله إلا الله Akkana duuba akka waan isaan nama waan beeyne fakkaatanitti jechuu bar. Haala akka waan isaan fakkaatanii laa ya'lamuuna hin beeynee jechuu. Ee akkuma warra jaahiltootii kaanii akkanuma takkaatu waa isaan dubbisinii hin qara'ini akkas godhanii itti kafaranii jechuu. Nasalullah assalaamata wal aafiya. Rabbiin keenna nama kitaaba Rabbii jaalatee hordofee sunnaa nabii jaalatee sirritti qaamaa qalbiin jaalatee duuka deemu Rabbiin nu haa taasisu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وارزقنا متابعة نبيك يا رب العالمين اللهم يا رب العالمين إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم علمنا منه ما جهلنا وارزقنا منه اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا يا رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.